Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Baga jiraattanii yoona kana geessanii Waaqayyo narraan nu ga'e ulfinaa argatu. Guyyaa narraa biyya Ameerikaa keessatti guyyaa Martin Luther King jedhamee beekama. Yeroo hundumaa ji'a amajjii keessaa immoo dafinoonni sadaffaanii guyyaa Martin Luther Kingiiti. Martin Luther King luba waldaa kiristiyaanaati. Akkasumas immoo walqixxummaa adiif gurraachaaf dhaabbachuudhaani nama guutummaa addunyaa irratti beekamudha jechuudha. Kanaaf biyya kana keessatti guyyaan tokko adda baafamee guyyaa isaa jedhamee iyyuu beekamaa jechuudha. Waa'ee Martin Luther King wanta shan tuqaa shanan tokko isinii qooduun barbaade. Kaansaa beektuu kaansaa immoo hin beektan ta'a. Tokkoffaa irratti Martin Luther King maqaan ittiin dhalate maqaansaa jalqabaa Martin Luther hin turre. Maqaansaa Mikaa'el ture. Garuu abbaansaa lubii waldaa kiristiyaanaa, abbaansaas luba waldaati. Martin Luther inni guddichi yookiin immoo siiniyar abbaansaa biyya Jarmanii dhaqaa. Biyya Jarmanii kana yeroo dhaqu Martin Luther isa Jarmanii yookiin immoo isa waldaa kiristiyaanaa keessatti jaarraa 16ffaa keessaa haara'umsa waldaa kiristiyaanaa keessatti fide sana seenaasaa gadi fageenyaan erga laalee booda manatti deebi'ee maqaa kan ofiisaatii Mikaa'el irraati gara Martinitti deebisee jechuudha. Achumaanii Martin Luther mucaansaa kun immoo mucaa waggaa shanii ture yeroo sana. Kanaafi maqaa mucaasaatis gara Martin Lutheritti geddeere. Argitaniittu namichi inni sun jijjiirama nama fideedha, nama guddaadha. Anis jijjiirama fida, mucaan koos jijjiirama fideedhee amantiidhaan akkas godhe. Dhugumayyuummoo Martin Luther King biyya Ameerikaa keessattii fi sadarkaa addunyaatti nama dhimma guddaa baase dhala namaaf jedhameeti beekama. Hojiin isaa ammarraatti yaadatamaa jira jechuudha. Lammaffaa irratti Martin Luther mana barumsaa keessatti barataa baay'ee qaxalee ture ijoollummaa isaatii kaasee. Kanaafi gireedii garaagaraa yookiin immoo kutaalee garaagaraa baay'eerra utaaleetu waggaa 15tti kan inni haayiskuulii fixee. Yeroo waggaa 19 immoo digirii isaa fudhateera yuunivarsiitii fixee. Isa boodatti fufee mana barumsaa Macaafa Qulqulluu dhaqee maastersii isaa tiyooloojiidhaan fudhatee ergasii immoo PhD isaas hojjeteera jechuudha. Kanaaf barataa qaxalee ture. Tuqaa koo sadaffaatti hin darba. Barataa qaxalee turu haa ta'u malee isaatii Martin Luther mana barumsaatti yeroo barataa ture yookiin kolleejjii keessatti chaalenjii tokko tokko qaban ture. Kan nuti ittiin isa beennu haasaa baay'ee jabaa haasa'uudhaan, haasaa nama kakaasu haasa'uudhaan, addunyaa kakaasu yookiin immoo dhaloota dammaqsu haasa'uudhaan isa beekna jechuudha. Fakkeenyaaf I have a dream isa jedhu haasaa inni Washington DC'tti godhe sana viidiyoo isaa ilaaltanii beektu jechuudha. Haasaa sana irratti kan argame nama gara 200,000 50 yookiin immoo nuusa miiliyoona tokkooti jedhama. Public speaking jechuudha. Haa ta'u malee Martin Luther yeroo kolleejjii jiru public speakingiitti tuqaa akkamii qabatanii yoo yaadanii fi sii qaba ture, caa argachaa ture. Yeroo lama fudhatee sii argate jechuudha. Kanaaf akki kolleejjii fi akki jireenyaa garaagara ta'uu danda'a jechuudha. Kolleejjii keessatti sababii A argachaa turree fi gadi baanee akkas ta'uu dhiisuu danda'a. Sababii kolleejjiitti A argachuu dhabneef immoo gadi baanee immoo akkuma kana dadhabnettanii yaadina jijjiiramni. Jira jireenya keessa sababii ta'eef jechuudha. Afuraffaa Martin Luther yeroo garaagaraatti tarkaanfii hojjechaa asirratti godhamaa ture. Bara 1958 book story tokko taa'ee kitaaba mallatteessaa jira ture. Dubartii gurraattii tokkotu dhuftee Martin Luther si jettee gaafattennaan eeyyee jedhe. Ahaa jetteetu boorsaa ishee keessaati cuubee ittiin poostaa banan fuutee ittiin waraante. Waraansa sanaan Martin Luther baay'ee miidhamee hospitaala gare. Amma xinnoo tokkoofiti du'ee oole. Utuu haxxiffatteetta ta'eedhaan doktoroonni utuu akka haxxiffachuu taateetta ta'eeti salphaatti duuta turte jedhanii waaqayyo isa gargaaree du'a sana isaa hambise. Haa ta'u malee isaati waggaa 10 booda Memphis Tennessee'tti rasaasaan rukutamee du'ee jechuudha Martin Luther. Utuu mul'atan qabadhu utuu hojii baay'ee hojjechaa jiru. Waggaa 39tti du'e. Du'a kansaa duwwaa isinitti hin fakkaatiin. Erga inni du'eeti waggaa 6 booda haatisaa tuqaa 15ffaadha kun. Haatisaa utuu piyaanoo taphattuu waldaa kiristiyaanaa inni keessa tajaajilaa ture keessatti ajjeefamte. Namni kun Martin Lutherin ajjeesuudhaaf hin barbaadaa ture sababii ta'eef Martin Luther immoo si'a baay'ee situ na kakaasee situ na jajjabeessa jedhee waa'ee kiyaasaa sababii ta'eef siin ajjeessa jedheeti ajjeessa jechuudha. Argitaniittu jireenyi Martin Luther bu'aa ba'ii baay'ee, rakkina baay'ee, cunqurfamuu baay'ee ture. Garuu dhaabatee sagalee waaqayyoo lallabee garuu walqixxummaa namaaf dubbatee dhugaadhaaf falmee har'a biyya Ameerikaa keessatti guyyaa isaa ayyaanessina. Luboonni waldaa kiristiyaanaa biyya kana keessa jiranii Martin Luther irraa maal barannedha? Haasaa isaa irraa maal barannedha? Waldoonni kiristiyaanaa kanarraa maal barannedha? Pireezidentiin Ameerikaa kaleessa waldaa kiristiyaanaa keessa dhaqee waa'ee isaa haasa'aa oole. Obboloota koo yoo dhugaadhaaf dhaabbanne, yoo dhugaadhaaf hojjenne, of yoo laanne
waggaa 80 dhibba jiraachuun irra jiru. Waggaa 39 Maartin Luuter jireenya kana hunduma isaa jiraatee kan inni darbe. Noobel Peace Prize badhaafame. Guyyaan isaaf adda baafame. Erga bara 1983 kaasee haga har'aatti yeroo hundumaa guyyaa Maartin Luuter Kingitu ayyaaneffama biyya Ameerikaa keessatti jechuudha. Xinnoo ta'uu dandeessu garuu dhugaa yoo qabaattan, yoo jabaattan, yoo hojjettan, yoo jabaanne hojjenne waan dhimma baasu tokko dhala namaaf gumaachinee darbuu dandeenya isiniin jechuun barbaade. Maartin Luuter irraa isin immoo waan baay'ee barachuu dandeessu ta'a. Mee waan barattan naa qooda. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Baga guyyaa Maartin Luuter Kingiin isin ga'ee nama akka Maartin Luuter King waaqayyo saba keenyaaf, biyya keenyaaf, waldaa kiristiyaanaatiif haa kennu jechuun jaalladha. Nagaan naa tura.